Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota kan keenya biyya alaa fi biyya keessa kan jirtan bakka jirtanutti nagaan waaqayyoo isiniif baay'atu kun oduu sa'aatii kana kan mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaati. Oduuwwan waliin Anlaayik Wongeel Zeenaawii Xibaabaayiluu Ayyaala ogeessi kaameeraa keenyaa Habtaamuu Gaaddisaadha amma xumuraatti nu wajjin tura. Yaa'iin waliigala tokkummaa manneen sanbata idil addunyaa marsaa 14ffaa mana lallaba waliigalaa galma tsaraa Tawaahidootti caamsaa 30 bara 2017 hanga waxabajjii 1 bara 2017tti kan gaggeeffamaa ture. Bakka eebbifamummaanii fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatrikiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Taklaa Hayimaanoot argamanitti waxabajjii 1 bara 2017 ibsa ejjennoo abbaa qabxii 12 baasuudhaan nagaan golabameera. Qajeelchi gurmaa'insa manneen barnoota sanbata mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa yaa'ii waliigalaa tokkummaa manneen barnoota sanbataa marsaa 14ffaa kana irratti miseensonni biyyoota lallaba garaagaraa kan irratti hirmaatan ala ta'uu tajaajiltoonni mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo mana lallaba Finfinnee fi biyyoota garaagaraa irraa dhufan marii irratti hirmaatanii fi yaada kennan irratti hundaa'uudhaan ibsa ejjennoo abbaa qabxii 12 baasuudhaan bakka eebbifamummaanii fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatrikiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Taklaa Hayimaanoot argamanitti nagaadhaan golabameera. Oduu kana kan gabaasee kutaa sabquunnamtii uummataa mana lallaba waliigalaati. Mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba Shaggar kutaa magaala Sulultaa mana Abbeechootti mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Kawaala Tulluu Amiin Fayyisaa Addunyaa fi Abbaa Taklaa Hayimaanootitti eebbifamoon Abuna Saawiroos hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasiin manneen lallaba kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaan olaanoo Kawaala Irkattootaa Fayyisaa Addunyaa akkasumas immoo walitti qabaan boordii yuunivarsiitii Sillaasee bakka argamanitti dhagaan bu'uuraa kaa'ameetii jira. Sirna kana irrattis barreessaan kutaa magaalichaa Ayyuun Kitilaa luba Iruu Zallaqee akkasumas immoo ergamaa nagaa Abbaa Afoorqii Yohaannis hojii gaggeessaa kutaa magaala Buraayyuu fi Gafarsaa Gujee Malkaanonnoo Laga Xaafoo fi Laga Daadii Kurraa Jiddaa akkasumas immoo bulchitoonni Kawaalaa faarfattoonni dilbataa bakka buutonni waldaalee keessummoonni garaagaraas immoo irratti hirmaataniiru jedhame. Dabalataanis ergamaan humnaa Abbaan Afoorqii Yohaannis macaafa moototaa boqonnaa 8 lakkoofsa 13 irratti hundaa'uudhaan ani bara baraan manan keessa jiraadhu siifan ijaare mata duree jedhuun kan barsiisanii ala ta'uu xumura irrattis eebbifamoon Abuna Saawiroos hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasiin manneen lallaba kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaan olaanoo Kawaala Irkattootaa Fayyisaa Addunyaa uummanni tokkummaa fi jaalalaan mana kiristaanaasaa tajaajiluu akka qabuu fi akkasumas immoo misooma mana kiristaanaa sana keessatti kennamaa jiru ajaa'ibsiifatanii ergaa abbummaa isaanii dabarsuudhaan tokkummaa fi jaalalaan uummanni keenyatti fufuu qaba ala jedhan ergaa abbummaa isaanii dabarsanii yaa'iin kun nagaa fi kabajaan golabameetii jira. Kan gabaasee miidiyaa mana lallaba Shaggaridha. Ayyaanni Pharaaqliixoos yookaan immoo guyyaa hafuura qulqulluu akka guutuu biyyattiitti haala ho'aa ta'een kabajamee ooleetii jira. Keessumattuu mana lallaba Godina Jimmaa, mana lallaba Iluu Abbaaboor, mana lallaba Wallaggaa, mana lallaba Arsii Ba'aa, mana lallaba Finfinnee, mana lallaba Shaggarii fi kanneen kana fakkaatan keessatti haala ho'aa ta'een kabajamee ooleera jedhame. Mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba Shaggar mana kiristaana seenaa qabeettii Wacacaa Qulqulleettii Durboo Maariyaamittis guyyaan hafuura qulqulluu haala ho'aa ta'een kabajamee ooluunsaa beekamuun danda'ameera. Sirna ayyaanaa kana irrattis itti gaafatamaan kutaa Wongeelaa mana lallaba Shaggar barsiisaan Maggaabe Ayilaaf Tasfaayee Qixxeessaas irratti argamuun sagalee Waaqayyoo barsiisaniiru jedhame. Kawaalli tokkummaa Dabra Libaanos barattoota hiikoo kitaaba afuranii idileen barsiisaa ture eebbisiise.
Kawalli tokkummaa Dabra Libaanos Abbaa Takla Hayimaanoot barattoota idilee kakkuu duraa kakkuu boodaa macaafa ayyootaa akkasumas immoo hiikoo kitaaba qulqulluu kan barataa turan lakkoofsaan 46 ta'anii eebbisiisee mana kiristaanaatti bobbaasee jedhame akka itti aanutti dhiyaata. Kawalli tokkummaa Dabra Libaanos Abbaa Takla Hayimaanoot waxabajjii tokko bara 2017 barattoota 46 eebbisiisee mana kiristaanaatiif bobbaase. Manni yaa'ii kun barattoota kakkuu duraa 8 kakkuu haarawaa keessatti immoo 15 hiikaa ayyootii 23 walumaa galatti barattoota 46 eebbisiiseera jedhame. Hiikni hiika hayyootaa mana kiristaana seena qabeessaa kana keessatti durirraas kaasee kennamaa kan ture ala ta'uu rakkoowwan gidduutti muddateen waggaa 40 guutuu addaan citee akka tures ni himama. Haa ta'uyyuu malee caamsaa bara 2014 irraa eegalee hiriyoota gaa'ilaa kan ta'an obbo Iskindir Taaddesee fi aadde Mahileet Kifleen barsiisaa fi birrii 2,000 barattootaaf immoo birrii 5,500 walumaa galatti qarshii 7,500 yeroo yerootti kaffaluudhaan barnoota waggaadhaaf addaan citee ture itti fufsiisuuf har'a barsiisonni ga'umsa hiika 23 eebbifamanii mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo akka tajaajilaniif gumaacha guddaa godhaniiru jedhame. Indoominni giddugala waldaa qulqullootaa Ameerikaan amantoonni Atlaantaa mana qulqullummaa tokkummaa Abuna Takla Hayimaanoot Dabra Libaanos waggaatti deeggarsa qarshii 300,000 ol manneen barnoota fakkeenyaa 13 taasisaa akka jiran odeeffannoon tajaajila misooma waliigalaa fi manneen barnoota hafuurawaa waldaa qulqulluu illa argame ni mul'isa. Manni yaa'ichaa kun bara 1955 paatraarikii mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa isaan jalqabaa qulqullummaa isaanii Abuna Baasiliyoosiin kan hundeeffame yoo ta'u ayyoota bulchitoota mana qulqullummaa fi manneen amantaa akkasumas phaaphaasota hedduu mana kiristaanaatiif barsiisuun kenneera. Ammas kennaatii jira. Yeroo hammaa hangafni phaaphaasii mana lallaba Shawaa Kaabaa yookaan immoo Salaalee qulqullummaan isaanii Abuna Qawusxoos firiiwwan yaa'ii kanaa keessaa tokko akka tahan ni beekama. Ammas rakkoowwan jiran sababa hanqina tajaajila tokko tokkoon akka ittiin fufnee fi furmaatni si'aataan akka kennamu yeroo kamiyyuu caalaa cimee akka itti fufu manni yaa'ichaa cimsee gaafatee ture. Phaaphaasonni fi barsiisonni asitti baratan amma caasaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo biyyoota adda addaa keessatti tajaajilaa jiran gara mana yaa'ichaa deebi'anii akka ilaalanii fi rakkoowwan muddataa jirus furuuf akka hojjetan manni yaa'ichaas waamicha guddaa dhiyeesseetii jira. Sagantaa kana irratti hangafni phaaphaasii mana lallaba Bunnoo Baddallee eebbifamoo Abuna Efreem akkasumas immoo hangafa phaaphaasii Shawaa Lixaa eebbifamoo Abuna Gabriel bulchitoonni Kawaalaa fi akkasumas immoo maatiiwwan duuka bu'ootaa irratti argamaniiru jedhame. Kan gabaasee kutaa sabqunnamtii uummataa mana lubummaa waliigalaati. Waxabajjii tokko bara 2017 Finfinnee. Yaahin mata duree Pharaaqliixoos mana kiristaanaatiif jedhu mana kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba Walloo magaala Dassee mana kiristaana Fayyisaa Addunyaatti caamsaa 27 eegalee jalqabamee ture haala miidhagina qabuun golabameera jedhame. Oduun sa'aatii kanaaf qabannee isiniif dhiyaanne asirratti xumurreetii jirra. Qophiin televezyiinii EOTC afaan Oromoo itti fufu nagaan tura.